Anak Oda butum magala berdesa ke setilman Oromo bati dera fidamani hirar pamajira cundubata metijram. Anak Oda butum magala berdesa ke setilman Oromo bati dera fidamani hirar pamajira cuma denggabasan. Ulban apur kum lama di demisa di serbin si mirgana mu majabate kanjuro romia ke setinam ni kami yumi sensa parti badari nahin tahan tahanan. Nagam begalu itu fachun hiri mana hidafi ajaca ise egatu di pacun namu bukon nasam mu dabuntin sambu medamajram. Batile takka oli manaida ke satti hirafa ma kanjiran ilman oromo ba oromia godina litararge ana oda butum magala baddesa ke satti makawarana bilisumma oromo de gartu fi isimisen so tawaboti jadun hedamani hangar datti koran no takko male dara arga kanjiran yotaw namoni makan nuges abrahim hasan muhammad husen nasiru ismail hanna husen yusuf fi husen kanden jedaman taw maddeni manejiru anu ma oda butum aradda sakata ke satti makail man ke santu misen sabo wodi jadun nama makane sa sheki gutu jada mujala manden di dami ol kambar bade sani bi dabala tanis kale son kolole sa sadikum la ma di dami sa di aradda oda jada mu ke satti hada ta ko kabun kawen dori son dara turu madden arata bi yole soromi ati manijiru godina ka ba shaggarana darra ke satti ale la diro ni murna bil siginna na wasana ga irati rawoten kabenyi na mota barbada ujira ton neman Pulban afur kum lama di demi sadi datton ni gare fintale ji amara murna bil siginan tum samam fannon dan ga romi asenu lubbu na mota heddu basa kan turoni fi kabenye heddu sama turun ni ada tama halu makanan de ngedda ga fa onkolo le salama kum lama di demi sadi ka bashaggarana darra ke sati datton ni fintale ji amara fannu fin jadan Dangga Oromia kara ana darra senun hori awasa Oromo samani osodi majirani. Goti corana bili summa Oromo hidatto takana irra hori awasa bu. Oso abboti hori njala sama mebdi bisuf di majiru hidatto ni murna bil siginna kara duba dukwasa irra tiba nunni bekama. Warani bili summa Oromo zlola murna bil siginna ni irra tiba na mekana inji panno irra anun heddu ishe ajye sungari ammo. Madesun of duba di bisun isbara meti jira. Hidatton ni gare mafia PP kunis ari goti chorana bilisumma Oromo tarkan fi irratti furate jecha guyya kalesa jechu ni son kololesa sadi kumla mafdi dami sadi gana mana no lolli kunetti adem si fame sanatti ale la dironi rawotani midan na mota mancho fi kabenyi barbada o jiratton ni mani jiru akka jiratton ni ana chato ko to ko jadani ti jero humno ni wadi kun lubbu na mota fi kabenya na mota sa manchalisani ilalun gafa warani bilisumma Oromo kabenya na mota sa ma be kana de bisu ammo lolo irratti banun ummati cha bagay janne fi murne bil siginna go cha fanno kana kay size harka kabachu mulli su jachu jiratton ni arata bi jole soromi ati mani jiru Godina lita shaggar ana dan di fi ana jaldu ke sati warani pipi na mota jesu kabenya barbade su samu fi hidu jabe sani iti mufani jiru. Onkolo le safur kum lama abdi tami sati aja cara wacun cinati kabenya umati cha ibidam barbade su fi samani di marum fab ol pacha kanjira warani serna pipi. Lita shaggar ana le gara gara ke sati gocha gara jabe nyara wacu iti mufani jiru. Halu makanan onkolo le salama kum lama abdi tami sati lita shaggar ana dan di ganda gale sa ke sati warani pipi. Pisa kata wabu famandar gago talama jesun umata kaisa tinanna wani kabenya umata sama kana mo ibidam barbadesa kanturan yotau namo boni gisa sa pisa jeda mujala mana gubu midan ardaba afurton kabenya gutu wali barbadesun koti yo cimdi lama fi dalti shanjala o patani demun bu kabbe zarto jala ammo mana lama gubu lol lama jala o pacu madenga basani jiru Itu mafafun oppo tola sa gudi sa jela mana gubun lon afur jela o fatani de mufi oppo warkina tola sa jela is mana tokomia walin jela gubun lon sadi jela o fatani de mulis jira toni mani jiru. Loton ni sir ni cakun itu mafafun oppo gadi sa magar sa jela mana lama mi a mana ke sa walin jo guban. Oppo fayo abar ra jela is mi a mana ke sa jat capsun sa mi cas kar rawatan jo tau. Namo tadi demi ol kabani mana hidati gal cus madin gabasani jiru. Ana jal dugan daharo daga daba fi tullu gurra ke sati ful pana di demi torba kum lama di demi sati namo ta hidu kan aji sa ngura ni empire ti. Mangkudu abar ra guta jere mo apa jo le kura lama to kos aji sunil me sa sada fi ka wue ti roko tunil kan ir ra cap sufi. Namo bati ru di ro jada mo apa il mana furis ganda tullu gurra ke sati. Aji sun namo ta shantami olis kan hidan ta umad di ni mani jiru. Kuri na ke la wal laga ana amfilo ganda sir tum ke sati orani gole sa pi abba madi toko aji sun darga go toko sumadi sun imame.
ajjachaan ilmaan Oromoo irratti jaarraa tokko walakkaa ol raawwachaa jiru jabaachuun bara bulchiinsa bilisiginnaa keessaas yakka waraana piipii raawwachaa jiraniin daa'imman Oromoo hedduun abbaaf haadha malee hafaa jiru. Haaluma kanaanis kaleessa onkololeessa 3,223 gootiin akeellaa wallaggaa aanaan filoo ganda seertuun bakka addaa riqichaa shakkoowaa jedhamutti waraanni bilisiginnaa magaalaa seertuun irraa bariin sochii godhan abbaa ijoollee 3 waasee shakkoolee jedhamu ajjeesuun dargaggoo maqaan isaa Israa'el Laataa jedhamus madeessuu jiraattonni himanii jiru. Loltoonni sirnichaa kunneen dhukaasa yeroo dheeraaf hawaasa nagaa irratti bananii jeequmsa guddaa kan uumanii fi nama dalagatee of jiraachisuus maatii isaa irraa ajjeesuun ilmaan hiyyummaaf akka saaxilan kan dubbatan jiraattonni. Waraanni ganda seertuun kufatee jiru kun yeroo mara magaalicha keessatti dargaggootaa fi dubartoota irraanis miidhaa qaqqabsiisaa jiraachuunis maddeen himanii jiru. Mi'a godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo Araddaa Torbiyyoo keessatti saamichaa fi hidhaan murnoota sirnichaan gaggeeffamaa jiru jabaate. Onkololeessa 4,223 golee Oromiyaa cufa keessatti saamichaa fi hidhaan akkaan jabaachaa jiraachuu gabaasaa turuun keenya kan yaadatamu yoo ta'u gochoonni badii kaadirootaa fi loltoota sirnichaan gaggeeffamaa jiru kun ittuma fufuun Harargee ba'aa aanaa mi'eessoo Araddaalee garagaraa keessatti adeemsifamaa jiraachuu jiraattu himan. Oduma kanaanis Harargee lixaa aanaa mi'eessoo Araddaa Torbiyyoo ganda baldii keessatti maqaa shanee deeggartuu jedhuun dargaggoota maqaan isaanii Mohaammad Ahmad jedhamu fulbana 26,223 sadii qabuun waajjira poolisii aanaa mi'eessoo keessatti hanga ammaar irraa jiraachuu jiraatu. Loltoonni sirnichaa ganduma sana keessatti dukkaana nama maqaan isaa Aammee Nuuree jedhamu kan mi'a qarshii 1,150 tilmaamamu of keessaa qabu guutumatti saamuun korbeeyyii hawaasaa jaas humnaan fudhatanii qalachuu fi namoota ilmaan isaanii hojii barbaachaaf gara Yabuutii dhaqanis ammoo ijoollee keessan fidaa jechuun doorsisaa jiraachuu maddeen gabaasanii jiru. Araddaa Torbiyyoo keessatti namoonni adda durummaan hawaasa dararaa jiran bulchaa fi dhimma nageenya Araddichaa maqaan isaanii Nuuree Mahammad Bulchaa fi Abrahaam Saanii jedhaman akkasumas dhimma nageenyaa fi kaabinee aanaa irraa dhufan kan maqaan isaanii Hussein Rashidii fi Turee jedhaman ta'uu maddeen har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Godina Arsii ba'aa aanaa Zuwaayi Dugdaa magaalaa Caffee Jilaa keessatti ilmaan Oromoo jumlaan mana hidhaatti guuruun dararaa jiraachuun beekame. Ilmaan Oromoo qe'ee abbaa isaanii keessatti nagaan jiraachuu dhabuun gocha isaanii malee maqaa waraana bilisummaa Oromoo itti maxxansuun hidhattoonni garee maafiyaa piippii Oromiyaa golee mara keessatti mana hidhaatti guuruun jumlaan hiraarsaa jira. Haaluma kanaan godina Arsii ba'aa aanaa Zuwaayi Dugdaa magaalaa Caffee Jilaa keessatti hidhattoonni garee maafiyaa piippii maqaa waraana bilisummaa Oromoon namoota nagaatti maxxansuun dargaggoota hedduu ukkaamsuun mana hidhaatti galchanii dararaa jiruus jedhanii jiru. Addatti ammoo dargaggoota baratii beellee fi mana hidhaa turan irratti hidhaan gaggeeffamaa kan jiru yoo ta'u murni bilisiginnaa sodaa akkuma bara bilisiginnaa uummata nurratti kakaasu jedhuun sabboontota kana hidhaa jiraachuunis himamee jira. Aanicha keessatti namoonni adda durummaan namoota hiisisaa jiranis Ifaa Nugusee Barsoo Bulchaa aanaa, Dodolee Buukkoo Bulchaa ganda Duwwaa Takkaa Abdullaa Tashiixee, Nageenyaa Lammii fi Baachaa Dhaabaa kanneen jedhaman ta'us beekameeti jira. Namoonni konkolaataan magaalaa naqamtee fi daandii godina Bunnoo Baddallee gidduun deeman ukkaanfamaa jiraachuun himame. Ilmaan Oromoo balleessuuf murni bilisiginnaa halkanii fi guyyaa ajandaa sookuun karaalee badii irratti bobba'ee namoota nagaa maqaalee adda addaa itti maxxansuun hiraarsaa jira. Haaluma kanaan onkololeessa takka 2,023 irraa eegalee daandii guddaa bulchiinsa magaalaa naqamtee ka'ee magaalaa Jimmaa Arjoo keessa darbuun gara godina Bunnoo Baddallee geessu akkasumas imaltoota magaalaa Jimmaa fi daandii Iluu Abbaa Boor irraa imalan cufa daandicha gubbatti qabuun gariin ajjeesaa kaan ammoo achi buutee dhabamsiisaa jiraachuu jiraattonni himan. Keessattuu ammoo namoota umriin isaanii sadarkaa dargaggummaa irra jiru hunda waraqaa eenyummaa harkaa fuudhuun bilbiloota harkaa saamuu fi ergama bobo'uu fudhachuu siyaasaa isaanii babal'isaa jirtu jechuun namoota hojiif imalanitti danqaa uumaa jiraachuu maddeen himanii jiru.